Akkam jirtu barattoota. Nagaa keessanii jecha kun chaanalii barnoota herreega saayinsii uumamaa isinii fi qabatee isinii dabarsuudha. Egaa guyyaa har'aa kan waliin ilaallu immoo barnoota herreegaa kutaa 8ffaa waliin ilaalla. Barnoota herreegaa kutaa 8ffaa keenya barannoo jalqabaa yookiin kan guyyaa har'aa kan waliin ilaallu boqonnaa 2ffaa iskweerota, iskweerruuttota, kiyuubotaa fi kiyuubruuttota kan jedhu kitaaba keessanirra kan jirurraa eegalla. Egaa boqonnaan kun mata dureewwan ijoo gurguddoo 3 qaba. Isaan kana 3 keessaa guyyaa har'aatiif kan nuti ilaallu mata duree isa jalqabaa ilaalla. Innis iskweerotaa fi iskweerruuttota kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. Boqonnaa kana keessa mata duree guyyaa har'aa nuti waliin ilaallu jechuudha. Kanaaf mee walumaan tokko tokkoon ilaalaa deemnu. Boqonnaa 2 jedha iskweerota, iskweerruuttota, kiyuubotaa fi kiyuubruuttota jedha. 2:1 iskweerotaa fi iskweerruuttota. Isa kana keessaa iskweerotaa fi iskweerruuttota kan jedhu kun waa 2 qabata. Innis 1 iskweerota, inni 2ffaan immoo iskweerruuttota. Iskweerota kan jennuun fakkeenyaaf kan bifa kanaan barraa'u. Iskweerruuttota jechuun immoo kan haala kanaan kennamu jechuudha. Garaagarummaa isa kana 2 ilaaluun dursa yookiin immoo wal fakkeenya isaa kaa'uun dursa garuma garatti ilaallaa jechuudha. Maal akka ta'e iskweerota kan jennuun maal akka ta'ee fi iskweerruuttota kan jennuunis maal akka ta'e ilaallaa. Isaan kana keessaa jalqaba irratti kan ilaallu 2:1 iskweerii lakkoofsa raashinaaliiti. As keessatti wanti isin hubachuu qabdu maalidha? Iskweeriin amma nuti ilaalaa deemnu kun kan lakkoofsa raashinaaliiti. Lakkoofsa raashinaalii kan jennuun immoo maal akka ta'e boqonnaa 1ffaa keessatti barattan jechuudha. Isa sana irratti xiyyeeffannaa itti deemnaa jechuudha. Hiikoo lakkoofsi raashinaalii 1 jedha. Mataa isaatiin yoo baay'ate iskweerii lakkoofsichaa ta'a. Lakkoofsa barbaaddan fudhattanii qooyya babaa'isuutitti gargaaramtanii deebitanii matuma isaatiin yoo baay'iftan deebii yookiin firiin isin argattan sun iskweerii lakkoofsicha sanaa ta'a. Fakkeenyaaf baay'isuu baa walqixata baa iskweeriiti. Baan keessan baay'isuudha. Matuma isaatiin deebistanii baay'istanii eenyuun argattanii baa iskweerii argattanii jechuudha. Waliin itti hafuuf lakkoofsi A mataa isaatiin yoo baay'ate iskweerii lakkoofsichaa kenna. Kunis A baay'isuu, A walqixata, A iskweerii yookiin immoo A paawarii 2L. Yoo dubbifnu ishee kana A haala kanaan kan jiru kana yoo dubbifnu A paawarii 2 yookiin A iskweerii jennet dubbifna jechuudha. Kanaaf as keessatti wanti isin hubachuu qabdanii lakkoofsicha 1 fudhattanii qooyya babaa'isuutiin deebitanii matuma isaatiin yoo baay'iftanii kan isin argattan yookiin deebiin isaa iskweerii lakkoofsicha sana ta'a jechuudha. Fakkeenya iskweerii lakkoofsota armaan gadii barbaadedha. Iskweerii lakkoofsota armaan gadii barbaadedha. Iskweerii lakkoofsota armaan gadii kana yoo barbaannu adeemsa kamitti gargaaramna kan jedhu haaluma furmaata kitaabni keessan kaa'een waliin ilaalaa haa deemnu jechuudha. Fakkeenya keessaa A 300 kana iskweerii goona iskweerii isaa barbaade waan jedheef 300
سكويري كونا بارتس لبشاني في ديدا مشان سكويري لا تشارتس مو لبلا ما إرى لبلا سديف سوتو ميسادي سكويري لا دارت اللي تقدمي لما تقع سدي أفور سكويري كونا ومرت دي بينو تأرغى نسوني سكويري ينو تها كان لبلا سديه كانت تها جيجو فكينا في مي سالبا مات تقوم isin hubachuu dandeessa yoo fudhe mee fakkeenya fi iskweerii lakkoofsota armaan gadii barbaade kama jedhu kana keessatti fakkeenya fi osoo amma sadii ka kennamu taate iskweerii isaa barbaade yoo jedhe sadii kana iskweerii godha walqixa ta'a meeqa ta'a sagal ta'a kanaaf sagaliin kun iskweerii sadiiti jechuudha yoo dubbifnu sagal iskweerii سديد على خنام كينيا كناف غرفة كينيا كينيا تتيو دي بنو سكويرين لبا سدي كونيس مالتا لبو ما سدي خانا سكويري يوكين لبا سدي باوري لما غوتاني كنا جيچو نمو لبا سدي خانا سيا لما إرادي بتاني والين باف تاني ميغا دفا كوما سغل تمتا جيچو با سكويري لبا شاني في digdami shani square dibba shani if digdami shani yechun dibbo shani if digdami shani kana powri lama gotani powri lama yechun si alama la kosi chakana walin bai si yechu walin bai iftani mal argattu kuma dibba lama kuma torbata mi shani if dibba jafi digdami shan argattu yechu chabira yora inemmo dibba lama irra dibba sadif sotto mi sadih kana jechuun maalidha lakkoofsichuma kana si'a lama waliin baay'isu jechuudha iskweerii ni gootu iskweerii jechuun immoo lakkoofsicha si'a lama waliin baay'isu jechuun dhibba lama irra dhibba sadii fi soddomii sadii baay'isuu dhibba lama irra dhibba sadii fi soddomii sadiiti seera baay'isuu keessatti maal gootu yoo lakkoofsa raashinaalii bifa kana waamama waamsisaa qabu yeroo waliin baay'iftani waamama waamama waan baay'iftu waamsisaa waamsisaan baay'iftu jechuudha kanaaf dhibba lama baay'isu dhibba lama eessa jalallee akkasuma dhibba sadiif soddomii sadii baay'isu dhibba sadiif soddomii sadii kanaaf dhumarratti deebiin isin argattanii kuma afurtama irra kuma dhibba tokkoof kuma kudhanii fi dhibba saddeetiif saddeettamii sagal ta'a jechuudha daabira yoo dhufne iskweerii lama tuqaa sadii afurii jedha iskweerii lama tuqaa sadii afurii kana iskweerii yoo goonu lama tuqaa sadii afur si'a lama waliin baay'ifnu matama isaatiin yeroo waliin baay'ifnu maal arganna shan tuqaa afur torba shan jaha isa kana kallattiidhaan akkaataan itti waliin baay'ifnu digiitii sadii qaba waan ta'eef akkaataan nuti ittiin waliin baay'ifnu yoo hubatamne kan ta'u taate isinii fi deesii maalicha bifa irraan gadeetiin hojjechuu ni dandeenya haala kamiin hojjannaa bifa salphaa ta'een isinitti argisiisuudhaa fi as keessatti tuqaa keessaa baaftanii ilaaltu jalqaba lama tuqaa sadii afuriin kun dhibba lamaa fi soddomii afur kan itti aanus dhibba lamaa fi soddomii soddomii afur sana booddee tartiibummaa waliin baay'istan afur baay'isuu afurii kudha jaha jaha barreessineet tokko qabnu sadi baay'isuu afurii kudha lama qabnu wajjin kudha sadii afur baay'isuu lama saddeet tokko wajjin sagal haaluma kanaan erga baay'iftanii gadi xumurtanii booddee dhumarratti maal argattu deebii argattu deebiin isin argattan illee dhumarratti maal isinii dhufa shan afur torba shan jaha isinii dhufa kuni lakkoofsaan isinii dhufa tuqaa akkamitti tuqaa deessii maalichaa akkamitti keessa galfannaa isa kana lakkaa tuqaan booddee baay'inni dijiitii jiru lama inni kunis lama walitti afur afurii kana maal gootu tokko lama sadii afurii
gidduu erga afur lakkooftanii booddee tuqaa gootanii kanaaf shan tuqaa afur torba shan jaha ta'a jechuudha. Haala kanaan baay'isuu ni dandeessu jechuudha. Hiikoo lammaffaan immoo lakkoofsi hundaa yaan lakkoofsa iskweerii yookiin iskweerii sirrii lakkoofsa xaa kan jedhamu amma waa lamatu jira. Yaa fi xaatu jira. Yaan kunii yaan lakkoofsa iskweerii yookiin iskweerii sirrii lakkoofsa xaa kan jedhamu yoo yaan walqixa ta'a iskweerii xaa ta'e. Yaan kun iskweerii sirrii lakkoofsa xaa kana kan jedhamu yoo yaan iskweerii xaa wajjin walqixa ta'e jechuudha. Kana jechuun yaan walqixa ta'a xaa iskweerii yoo ta'e jechuudha. Mee isa kana fakkeenya wajjin haa fudhannee ilaallu. Fakkeenya lammaffaa ilaala. Iskweerii sirriidhaafi kan nuti deemnu isa kana. Iskweerii sirrii kan jennuun eenyu fa'aadha? Lakkoofsonni asirratti isin argitan kun iskweerii sirriiti. 0, 1, 4, 9, 16, 25, 36 fi kan kana fakkaatan jiru. Kan biraallee jechuun 81 ni jira. Isaan kunniin warra iskweerii sirrii jennaan. 49 fa'a, 64 fa'a jechuun akkamitti argachuu dandeenya? Maal gootu amma 0 kan jennuun iskweerii yoo goone maal nu dhufa? 0 nu dhufa. 2 iskweerii yoo goone immoo maal dhufa? 4 dhufa. 3 iskweerii yoo goonu 9 dhufa. 4 iskweerii yoo goonu 16 dhufa. 5 iskweerii yoo goonu 25 dhufa. 25 dhufa. 6 immoo 36 dhufa. 7 immoo 49 dhufa. Isaan kunniin warri iskweerii ta'anii deebii kana nuuf kennan sunniin lakkoofsonni sunniin jechuudha. Yoo iskweerii ta'an warra kana nuu kennu. Kanaaf lakkoofsonni nuti fakkeenyaaf 0 iskweerii yoo goonu 0, 1 iskweeriin 1, 2 iskweeriin 4, 9 iskweeriin 9 kan nuu dhufu immoo 3 iskweerii. Isaan kunniin as keessatti warroonni nuti argannu kunniin jechuudha iskweerii sirrii jedhamu. Isa saniif kun sababni isaa 0 0 iskweerii yoo goonu 0 arganna, 2 iskweerii yoo goonu 4 arganna, 3 iskweerii yoo goonu 9 arganna, 4 iskweerii yoo goonu 16 arganna, 5 iskweerii yoo goonu 25 arganna jechuudha. Kanaaf as keessatti firiin nuti arganne lakkoofsicha iskweerii goonee irraa bu'aan nuti arganne sun iskweerii sirrii jedhama jechuudha. Kanaaf yaan walqixa ta'a iskweerii yoo ta'e. Iskweerii yoo ta'e yaan kun iskweerii sirrii jedhama jechuudha. Isa kanaaf fakkeenyaaf ammas keessatti 3 iskweerii jechuun meeqa ta'a? 9 ta'a. Kanaaf 9 kun iskweerii sirrii 3 jechuudha. 9 iskweerii sirrii 3. Kanaaf 9 iskweerii sirrii teenye keenya jechuudha. Inni biraa fakkeenya 3ffaa hidhamni lakkoofsota lakkaawwii mangoo duraa iskweerii sirrii akka ta'e agarsiisa. Hidhamni lakkoofsota mangoo duraa warra mangoo jalqabarra jiranii jechuudha tartiibumaan. Fakkeenyaaf 1 mangoodha, 3 mangoodha. Walitti 4. Lakkoofsota jiran keessaa immoo kan 4 nuuf kennu 2 iskweerii yoo goone 4 arganna jechuudha. Mangoo kan jennuun lakkoofsota raashinaalii haftee malee
lamaaf hiramuu hin dandeenye jechuudha. Yoo lamaaf hirru kan haftee qaban jechuudha. Kan itti aanu ilaallu tokko warra jalqabaa sadii taanee shan tartiibuma kun meeqa dhufaa? Sagal dhufa. Sagaliin kun immoo sadii iskweerii yoo goone arganna jechuudha. Kanaaf iskweerii sirriiti sagalisa. Kabiraa tokko sadii shan torbaa edaanu. Sagal jennee kudha jaha. Kudha jaha arganna. Kudha jaha kan dhufu immoo afur iskweerii yoo goone kudha jaha arganna. Kanaaf kudha jahan kun iskweerii sirriiti jechuudha. Haaluma kanaan itti fuftanii laaluu ni dandeessu jechuudha. Hidhamni lakkoofsota maangoo duraa yoo fudhattan iskweerii sirrii ni dhufaa jechuudha hidhamni isaanii. Hubadhu. Tokkoffaa. Yoo xaan lakkoofsa raashinaalii ta'e, xaa lakkoofsa raashinaalii barbaanne yoo fudhanne, xaama kana iskweerii yoo goone miseensuma lakkoofsa raashinaalii ta'a. Fakkeenyaaf haa fudhannu bakka xaa keenya. Yoo xaan kun miseensa lakkoofsa raashinaalii fudhanne, xaa iskweeriin kunis dhumarratti deemetuma miseensuma lakkoofsa raashinaalii ta'a. Fakkeenyaaf haa fudhannee ilaallu. Mee lakkoofsa raashinaalii keessaa sadii haa fudhannu. Sadii kana iskweerii yoo goone bakka xaa jechuun xaa sadii yoo fudhanne xaa iskweerii jechuun immoo sadii iskweeriidha. Sagal ta'a. Xaan sadii jechuun xaa iskweeriin sagal. Kanaaf sadiis fi sagal illee miseensuma lakkoofsa raashinaaliiti. Kana hubannaa jechuudha asirra wanni nu hubannu. Kan firaakshinii yoo fudhanne tokko irra lama bakka xaa. Xaa kana iskweerii yoo goonu immoo tokko iskweerii yoo goonu tokko. Lama iskweerii yoo goonu immoo afur arganna. Tokkos lakkoofsa raashinaaliiti. Tokko irra lama lakkoofsa raashinaaliiti. Tokko irra afur illee lakkoofsa raashinaalii ta'a jechuudha. Lamaffaa. Zeeroo fi lamaan alaa A iskweeriin miti walqixa lama A ta'a. As keessa zeeroo fi lamaan ala amma waa lamatu jira as keessa. A iskweerii fi lama A'n kun A iskweerii fi lama A'n walqixa ta'uu ka danda'an. Yoo gatiin A jarri kun lamaan walqixa ta'uu kan danda'an yoo gatiin A kana 0 fi 2 ta'e qofa. Kana jara kana lamaaniin ala A iskweerii fi lama A'n kun yoomiyyuu walqixa ta'uu hin danda'an jechuudha. Alaallu. Fakkeenyaaf bakka A mee 0 afudhu. Bakka A yoo 0 fudhee 0 iskweerii yoo godhe 0 walqixa. Lama baay'isuu A asitti bakka A yoo fudhee 0 kuni walqixa arganneerra. Lama haa fudhannu. A iskweerii jedhu. A iskweerii jechuun lama iskweerii yoo goonu 4 walqixa. Asitti lama A jedha. Lama baay'isuu bakka A lama fudhanneenne lama baay'isuu lama 4 kunis walqixa. Sanarraa kanaaf immoo kabiraa haa fudhannu. Fakkeenyaaf sadii haa fudhannu. A iskweerii jechuun bakka A sadii yoo fudhanne sadii iskweerii jechuun sagal walqixa. Lama A jedha. Lama A jechuun immoo bakka A sadii fudhanne jennee lama baay'isuu sadii jaha. Yoomiyyuu ta'uu hin danda'u jechuudha. Kana hubannaa jechuudha. Kanaaf lakkoofsa raashinaalii kenname tokko keessatti A iskweerii fi lama A'n yoomiyyuu walqixa ka ta'uu danda'an yoo gatii A 0 fi 2 fudhanne qofa. Yoo gatii A 0 fi 2n ala ta'e immoo gatiin A yoomiyyuu A iskweeriin kun walqixa ta'uu hin danda'u. Eenyu wajjin? 2 A wajjin walqixa ta'uu hin danda'u jechuudha. Iskweerii lakkoofsota armaan gadii barbaadedha. Fakkeenyaaf kan A kun
سكويري إسا كودالاما سكويري يو غونو كودالاما سكويري يو غون إبا توقوفي تامي أفوري توربا إرا ساقالي جاتشون إمو توربا سكويري يو غون تامي ساقال ساقالي مو سكويري يو غون ساقالي تامي توقو تاجي چود حالا خانان غرغارم تاني غوچوني دان ديسوي چود inni itti aanu akkamitti iskweerii lakkoofsota raashinaalii barbaaduuf gabatee iskweerotaa fi kaalkuleetara saayintifikii akkamitti fayyadamuu dandeenya fayyadamnee akkamitti argachuu dandeenya iskweerii lakkoofsota raashinaalii barbaaduuf karaalee adda addaatti fayyadamuu dandeenyadha fakkeenya fi 32 tuqaa 2 tokko barbaaduuf karaaleen nuti itti gargaaramnu jechuun 32 tuqaa 2 tokko karaalee ittiin gabaterra akkasumas immoo saayintifik kaalkuleetaritti gargaaramne akkamitti kaa'uu dandeenya gabateen kun immoo kitaaba keessan fuula dhumaat irra jira achirraa argachuu ni dandeessu kanaaf amma 32 tuqaa 2 tokkoo kan akkamitti jijjiirradha tokkoffaa saayintifik kaalkuleetarii yookiin kaalkuleetara saayintifikii fayyadamuun barbaadudha isa fayyadamnee barbaaduu fi kaayyoon keenya 32 tuqaa 2 tokkoo kana iskweerii gochuudha 32 tuqaa 2 tokko iskweerii jechuun isumaa kana si'a lama waliin baay'isuudha deebiin isaa kan dhufu 137 tuqaa 4841 tokko kaalkuleetar saayintifikitti fayyadamtee iskweerii taasisuuf adeemsa hordoftu tokkoffaa saayintifik kaalkuleetarii kan kee fudhattee kan hojjetu ta'uu qaba isa booda jalqaba maal gootaa saayintifik kaalkuleetarii keetirra lakkoofsa tuqxaa itti aansitee immoo maal gootaa bakka qubeen xaa iskweerii jiru barbaadde tuqxa bakka xaa iskweeriin jiru jalqaba irratti lakkoofsa tuqxee itti aansitee bakka xaa iskweeriin jiru tuqxa sana booda iskweerii lakkoofsichaa argatta deebii gabaabumatti jechuudha fakkeenyaaf saayintifik kaalkuleetarii kana gubbaa amma haala kanaan laala lakkoofsicha yoo tuunne jalqabatti fakkeenyaaf amma 3 iskweerii gochuu barbaanne ta'e jalqaba irratti 3 kana barreessine 3 kana yoo tuqne maal tahaa nuuf iddoo kanatti yookiin iddoo kanatti nuuf barraaya saayintifik kaalkuleetariicha irratti hundaa'a 3 jedha yoo nuuf fakkeenyaaf 3 tuqne 3 yoo bahe sana booddee dhaqneet bakka xaa iskweeriin jirutu xaa iskweeriin jiru yoo nuti ne ta'e tokko asitti iskweerii godha yookaan immoo gabaabumatti maal godha iddoo deebii kanatti 9 jedhee barreessa jechuudha kanaaf jalqaba irratti saayintifik kaalkuleetarii keenna fudhanna lakkoofsicha iskweerii gochuu barbaanne sana tuqna sana booddee xaa iskweerii kan jedhu barbaanne tuqna deebii ni arganna jechuudha inni biraa immoo as keessatti wanni nuti hubachuu qabnu kaayyoon keenya 32 tuqaa 2 tokkoo kana iskweerii gochuuf waan ta'eef saayintifik kaalkuleetarii keenya irratti 32 3 2 tuqaan kun iddoo kana jirti achiin 2 tokko tuqnaa jechuudha tokko binootii sana booddee xaa iskweerii kana tuqnaa deebiin sana booddee ni arganna jechuudha inni lammaffaan immoo adeemsa baay'isuutti gargaaramuutiin fayyadamu deebii isaa argachuu inni kun immoo lakkoofsa nuuf kenname sana kallattiidhaan baay'ifnee kan argannu jechuudha isa kanas maal gootu tartiibuma deessii maalichi isiniif kenname kanaan hima baay'iftu tokko si'a tokko jettanii akkasumatti erga baay'iftanii tuqaa keessaa baaftanii dhumarratti deebii isaa walitti hidhaatanii tumaan keettanii yooma keettan sana immoo dhumarratti dirqama deesimaalitti deebuu qaba waan ta'eef as keessatti tuqaan booddee kuni baay'ina dijiitiil jiru 2 isaanis kana 2f tokko asittis 2f tokko walitti 2 walirratti immoo lamaan isaa yoo hidhaatan 4
tuqaa deesimaaliin booddee baay'ina dijiitii afurtu jira jechuun kuni deebiin keessa yeroo isin dhufu deesimaalii hin qabu. Deesimaalii waan hin qabneef isin tutti goona. Kanaaf afurii kana tartiibana kallattii kana lakkaa'aa deemtu. Tokko, lafurii lama, saddeetiin sadii, afurii tanaan. Afurii sana booddee gidduu kanatti maaltu galaa? Tuqatu galaa jechuudha. Inni tokko saayintifik kaalkuleetarii jenna. Lammaffaan immoo kallattiin baay'isuu jenna. Sadaffaan immoo bifa firaakshiniitti deebisuu waliin baay'isuu. Deesimaalii isinii kenname tokkoo kana jechuun bifa firaakshinii yoo jennu maalidhaa? Soddomii lama tuqaa lama tokkoo kana iskweerii gochuudha waan ta'eef deesimaalitti jijjiirta. Isa kana yoo deesimaalitti jijjiirtanii sadii, lama, lama, tokko. Lama tokko irra ammas tuqaan booddee baay'inni dijiitii jiru lama. Lama jechuun irra dhibbaata. Tuqaan booddee baay'inni dijiitii jiru sadii yoo ta'e irra kuma, tokko yoo ta'e irra kudhanii haala kanaan jechuudha. Dhaqxanii gaafa waliin baay'iftanii deebiin isaa isuma sana kallattiin argattu. Kanaaf akkuma jala kanatti argamu tan 3221 irra dhibbaa baay'isu 3221 irra. Dhibbaati. Dhumarra gaafa waliin baay'iftanii lakkoofsi isin argattan 10,317,841 irra 10,000 yoo chiin sana booddee dhumarratti tokko tokko isaatiin lakkooftanii irra kumaati waan ta'eef kumaaf gaafa hirtan 1,010 hirtu 1,000 osoo hin taane. Deemin isin dhumarratti argitan 1,037,41 argattu jechuudha. Inni afraffaan immoo gabatee iskweerii qophaa'etti fayyadamuudhaan kaahu. Gabatichi immoo kan inni argamu kitaaba keessan gara fuula dhumaati irra jira. Isa saniif immoo akkam gochuu qabdudha. Gabatee iskweerii jechuun gabatee iskweerii lakkoofsa raashinaalii irraa dubbifamudha. Iskweerii lakkoofsa raashinaalii irraa dubbifna. Gabateen kun mata dureen isaa kuma kitaaba keessaniitti irratti yaa walqixataa xaa iskweerii jedhamuun kan beekamu yoo ta'u, gara dalgaa yoo jennuu fi gara irraan gadi yoo jennu akkamitti adda baafachuu qabna? Dalga yoo jennu asii akkasitti jira jechuudha. Kallattii kana. Lakkoofsonni achirra jiran gabatee sanirra 0 irraa eegalanii hanga 9 qofa jiru gara dalgaa. Irraan gadi immoo asirra gadi jechuudha. 0 ni jira. Achiin tokko tuqaa 0 jedhee irraan gadee hanga 9 tuqaa 9 jiru. Irraan gadee jechuudha. Kallattii 2 dalga irraan gadee. Asiin 0 jira. Asiin immoo 9. Asiin immoo 9 tuqaa 9 jira jechuudha. Haga kanaatti jira. Gidduu kana barbaanna jechuudha. Seeroo gaafree kana keessa akkasitti kan jiru jechuudha. Fakkeenya afuraffaa gabatee gatiiwwan iskweerotaa fayyadamuun iskweerii gaafii kana lamaanii barbaadedha. Ni barbaanname. Akkamitti gargaaramne barbaanna? 8,47 fi 6,77. Kunoo tarkaanfii furmaata argachuuf tokkoffa irratti 8,45 barbaaduuf tarkaanfilee hordofamuu qaban jedha. Tokkoffaa irraan gadee xaa'aa jalatti 8,4 barbaadda. Ila xaa'aa kana jalatti jechuudha. Asirra jala gaddeemtee 8,4 barbaadda. 8,4. 8,45 jedhamti jira. Sana keessa nuti irraan gadee 8,4 barbaadna. Shanii daangaa isarra jirtu kanammoo dalga barbaadna. Ka dalgaa kana keessa. Kun amma sitti jirti shan. Sana booddee bakka kipha isaanii iddoo itti isaan wal kiphan ni jechuudha. Nitti lakkoofsi jiru suni deebii isaan taa'e jechuudha. Fakkeenya faa ilaallu. Kun akkuma asirra argitanii gaafin nuuf kenname 3,000
gaafichi sadi tuqaa afur shantun uf kenna. Sadi tuqaa afuri warra jalqaba as jala laalla. Sadi tuqaa afur gidduu kanatti arganne shani isii kanammoo kan gubbaati irraa ala kanaan deemna. Shani kan akkas deema inni kunimmoo asiin gad deema bakka kanatti wal argu jechuudha. Kanaaf deemin isaa 11 tuqaa 9 arganna lakkoofsichi bakka kanatti argamu jechuudha. Kanaaf kun deebii isaa asirratti akkuma argitan kana 11 tuqaa 9 taha jechuudha. Kan itti aanu hoo maal taha? Kan itti aanus kan 6 tuqaa 7 7. Jalqabatti inni sun 6 tuqaa 7 7. Asitti kan 6 tuqaa 7 gatiixaa jala gad deemne ilaalla. 7 ishee lafatti haftemoon ammoo akkasitti dalga deemnee yoo laallu 7 asitti arganna kibba isaa kibbi jara kana lamaanii iddoo kanatti wal argaa jechuudha. Kanaaf deebiin isaa lakkoofsicha bakka kanatti argattan san ta'a jechuudha. Kanaaf dhumarratti deebiin nuti argannu kan 3.42 kan 3.45 iskweeriin isaa 11 tuqaa 9 duwwaa 2 5 kan kitaaba irratti jechuudha. Yoo siiksun 11 tuqaa 9 taha. Kan 6 tuqaa 7 7 agarsiisuuf immoo 6 tuqaa 7 7 iskweeriin 45 tuqaa 8 3 2 9 kan yoo siiksitan 45 tuqaa 8 3 taha jechuudha. Fakkeenya shanaffaan immoo gabatee iskweerii dhuma kitaaba keetirra jirutti fayyadamuun iskweerota armaan gadii shallage jedha. Karaalee nuti ittiin deebii kana argannu saayintifik kaalkuleetarii ni taha. Kallattii waliin baay'isuudha. Firaakshiniitti jijjiiru gabatee irraa dubbisu. Kanaaf ulaagaa kana arfan keessaa kan dandeenyuun hojjechuu ni dandeenya. Yookiin saayintifik kaalkuleetarii yoo qabaanne ni taha. Yookiin kallattiin harkaan irraan gadee waliin baay'isu yookiin immoo kitaaba keenyarra laalu. Inni biraa immoo firaakshiniitti jijjiirre dhumarra dhaqne waliif yoo hirres waliin baay'ifnee walii yoo hirres ni ta'a jechuun. Mee kanuma kitaaba inni keessan hojjate kanarra waan jiru waliin haa laallu. 34.75 kana akkamitti iskweerii godhaa? As keessatti wanni nuti beekuu qabnu 34.75 kana kallattiidhaan gabatee sanarra argachuu hin dandeenye. Maal goona tuqaa kana garana siiksinetti lakkoofsa kana garamitti siiksinaa gara 3.473 siiksina. Asiin immoo yoo tuqaa kana 7 fi 3 irraa gara 4 fi 7 gidduu gara 3 fi 4 gidduu kanatti kan dura gidduu kana ture gara gidduu kana yoo finnu asitti baay'isuu 10 jechuudha. Kana gochuu qabna. Isa kana iskweerii goona waan ta'eef jechuudha. Dhumarratti walii gala isa kana iskweerii goona waan ta'eef. Sana booddee 3.4. 3.4 kana achirraa ni argana. Kan nuuf 7.3 kana. 7.3 kana immoo ni siiksina. 7.3 kana yoo siiksinu 3 kun 5 gadi waan ta'eef garuma 7 siqaa jechuudha. Kanaaf 3.4 fi gara ka 7 kana laalla jechuudha. Eessar gabatee iskweerii sanarra jechuudha. Eenyu nuufaa dhumarratti baay'isuu 10 nuufa. Eenyu ta'e 3.47 baay'isuu 10 iskweerii goonaa jechuudha. 3.47 immoo gabatee irra yoo laallu 12.49 ta'a. 10 kan iskweerii yoo goonu immoo 100 ta'a. Kanaaf 12.49 baay'isuu 100 ta'a jechuudha. Dhumarratti isa kana 100 yoo baay'ifne 1209 arganna jechuudha. Kanaaf 34.732 kun
كما تقف لي بلا ما افتي دوا كما تقف لي بلا ما افور تقع دوا سغال اركن نايتشو هاي لالو مي غباتر صدوم يا فور تقع تربا صديقه جلو كان ارغاتشو وان اندان دي نفي نتكلت مت صديق تقع افور تربا لالا جيتشو يسسنيف كنا كما سرت ارغتاني صديق تقع افور جدو كان جرا تربا مو iddoo kana jira kibha isaa lamaanitti deemnaa jechuudha. Sadii tuqaa afur akkasitti torbammoo asii lakkoofsichi gidduu irra marame kana ilaalaa kunuu as jira jechuudha. Kanaaf 12 tuqaa duwwaa afur tokko kanarra jira jechuudha. Sana booddee 10 asitti jirtu suni iskweerii ka goone 100 waan ta'eef 100 baay'eftaan jechuudha. Ini jechu barati motu kanuf kenne dibba free fi shantami ja square gori amma le dibba free fi shantami ja ha kana kitabicha ran argan malifi injiru ante fa sagal tuqa sagali of mal gona asitti tuqa asitti galchina afur tuqa garamti sisina gara scientific notation ti sixina furtuka shanjaha baiso ipata hajechu isakara square go afurtuka shanjaha kana gabati charrani argan irangade afurtuka shan biradim gara dalga mo jahad biradim keep up iddo ittisa wal keep ansana lakosi chijiru square afurtuka shanjaha achiin dhibbammoo iskeeriyoo gootanii 10,000 tahaa jechuudha. 10,000 fi 4 tuqaa shan jahaa kanarraan deebii argattan lamaan waliin baay'iftu jechuudha. Kanaaf isa yoo waliin baay'ifne 4 tuqaa shan jahaa iskeerii kophaatti yoo goonu 20 tuqaa 7 sagal dhufa. Waan ta'eef 456 jahaa kana keessatti immoo 10,000 jira waan ta'eef deebii isarraa arganne 10,000 hin baay'ifnu. Yeroo baay'ifnu 200,000 fi deebiin isaa jechuudha. 200,000 17,000 59 argannaa jechuudha. Egaa barattoota gilgaala 2,200 ammoo gabatee iskweerii fayyadamuudhaan gaaflee armaan gadii shallageedha. Isa kana ammoo ofii keessanii shaakala. Inni asirratti argitan kun immoo gabatee kan eenyuti irraa argachuu dandeessu 456 kana keessatti 4,500 kana barbaaddu jalqaba. 4,500. 4,500 jechuun 4,500 gidduu kana jira. Jahammoo gidduu kana jira. Iddoo itti lakkoofsonni kun lamaan wal qiban argattu jechuudha. Sana booddee 10,000 yoo baay'iftan deebii argattu jechuudha. Egaa barattoota qabiyyeen keenya guyyaa har'aa ilaalle waa lama qofa. Innis iskweerii lakkoofsa raashinaalitii iskweerii lakkoofsa raashinaalii jalatti maalummaa isaa ilaallee iskweeriin sirrii maal akka ta'e waliin ilaallee akkamitti immoo iskweerii lakkoofsa raashinaalii nuuf kenname akkamitti bifa salphaa ta'een gara iskweeritti deebisuu dandeenyaan. Innis tokko saayintifik kaalkuleetaritti gargaaramuu harkaan baay'isuu waliin baay'isuu dijiitii tokko tokkoon yookaan immoo gabatee kitaaba dhumarra jiru sanatti gargaaramnee akkamitti akka kaawuu dandeenyu keessattuu warra isa kamiin warra deessii maalii qaban jechuun isaan sanniin akkamitti akka jijjiiruu dandeenyu waliin ilaalle yeroo itti aanu immoo isuma iskeerii lakkoofsa raashinaalii jenne kan iskeerruutti jijjiirraa jechuudha. Kanuma iskweerii ture kana garamitti jijjiirraa gara iskweerii ruutitti jijjiirret hariiroo isaan lamaan waliin qaban ni ilaalla barannoo itti aanutti jechuudha. Kana waan hordoftaniif galatoomaa jabaadha.